cubbuu ta'e. Amma macaafa kana keessa waan mara jira, dhugaan illee jirti, dharti illee jirti. Amma Waaqa isa gaafadha. Yesuus Kiristoos beeleera? Beeleera Yesuus Kiristoos? Ee, beela'eera. Eshi. Rabbiin beelaa. Oromoo waan sodaatti jedhe abboo nama natti. Maal? Eshi, gubbarra an gubbarra gadhiisu malee muluu hin ta'u, akkasii miti. Hin jira. Hin jira. Ee. Yesuus Kiristoos gaaf tokko sheexanni qabee olii gad oofee fattaneera Yesuus sheexanni fattanee. Olii gadi oofee. Lakki. Qorameera jedha malee sheexanni qabatee deemee yaadni jedhu hin jiru. Qorame. Eshi. Ee, fatanameera. Eshi. Sheexana fattane. Sheexanatu fattanee hin jedha. Yesuusi fattane. Eshi. Yesuus Kiristoos rafeera? Achi amma na gaafata malee yaada kee min haga ammaa ibsataa hin jiru. Ibsachuun qabu wayi. Eh? Ee, rafeera. Eeyyan, rafeeraan jedhe. Eh? Yesuus. Eh? Hin rafu. Allahu Akbar! Al-Izzatu! Al-Izzatu! Lil amma na waliin jedha. Al-Izzatu! Lillahi! Walirasuulihi! Walilmu'miniin. አሁን ሜዳው 6-0 ተመርቶ አልቋል። Angara kiyyaan fixeera. Kormicha kiyya, salaamu alaikum. Ati muslima dharraa jalqabde. Oo, harka na fuudhi. Allahu Akbar. Egaa obboleessi keenya wallaahi garaa nama nyaatu jagnaa Oromoon maal jedhee sini dhugaa lafa kaa'e, waan jiraa lafa kaa'e. Nu amma wanni dubbannu duraan dursa mee Rabbi Islaama nu haa godhu. Ummata keenya kana Rabbi nu haa ibsu. Rabbi ifatti nu haa baasu. Rabbi ummata keenya ka wallaalee, ka dogoggorellee, ka beekaa jallatellee Rabbi nu haa deebisu. Mucaa wayii dhiyoo kana pheenxeen kiristaana gooteetiniin inni mu'azzina rakkateetuma manallee sii ijaarraa, waan barbaade sii goona jetteetiniin iddoo tuquun barbaadu waamte. Mucaan sheekaa koofii ofirraa fuudhee maarree naa ijaaraa jedhee manattiillee ijaartee fi haatillee rakkattee hospitaala jirti, birrii kafalanii fi haadhallee hospitaala baasan. Gaaf kaan maarree ሙአዝን ሙሐመድ ተማም የሚባል ጌታ ክርስቶስን ስለተቀበለ dhaabe abbo. ጌታ ክርስቶስን ስለተቀበለ ኑና ተመልከቱ። አንድ ፌስቡክ irra dhaqee argee bootaadha hin dhaqe. አንድ ጊዜ አቁሙ። አንድ dhageenyee mucaan mu'azzinaa kiristaana ta'e jennaan dhandhe, yoo dhandhu mucaa kana kan mu'azzinaa imaamaatti godhanii koofiyaatti godhanii waltajjii irratti nullee baanee fidanii. Mucaan nagaa rakkatee kiristinnaa bira dhaqee rakkoo sanii mana ijaaranii haadha moo hospitaala baasanii fi imaamaatti godhanii uummatatti ibsi akka kiristaana taate kana jedhaniin. An dhufee madarakii afoo taa'eera. Kiristaanan nu duubaan jirti. Mu'azzinuma kiristaana ta'e kana mee ijumaan argina inni jedhan. አንተ ጎረምሳ ነህ፣ ለምን ትረብሻለህ? Mucaan ta dhufe imaamaa marateera, akkanuma ijumaan na laale. Akkanuma narra waa buqaa jiru. አሁን ጌታ ክርስቶስን የተቀበለው ሼክ ሙሐመድ መግለጫ ይሰጣል jedhanii afu as baasan። Mucaan fuudhee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum jedhana Ustaaz Qamar nan taazabin arrakkadheetumaan jedhatte bira tokkichi kiyya tokkochuma laa ilaaha illallah. Jarri tuni idaa narraa qabdi, mana naa ijaarteerti, haadha hospitaalaa gaateerti, yoo Rabbii sodaattan narraa kafana as keessaa na baasaa. Achuma ol ka'ee idaa irraa qabdan ammaa kana himaa mucaa makiinaa keessa gad fadhee fudhannee Addis Ababaatti illee. Allahu Akbar! Idaa barbaadan nu gaafadha fardi beettillee barbaadan nu gaafadha yoo qabalettillee barbaadan nu yoo namooma arsooma qabaattanillee arsoomaan nu gaafadha hin kafallaafi jennee mucaan masgida ofiitti deebi'e. Namni Rabbitti amane onnee isaa abadan hin kafartu. Namni Rabbiin qabate waan xiqqoon hin kufu, zayitiin hin kufu, buskuutiin hin kufu, sirbaan hin kufu, daansiin hin kufu. Namni Rabbiin qabate. Namni Rabbiin qabate akka rakkatullee boru jannata keessa jiru teessoo isaa jannatal firdaus. Rabbiin Qur'aan ofii keessa waadaa seene ومن يعمل منكم من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم. ربي ما نواخذنو أنقرك يا مجان قولي وأنا قلت في تجرى أستاذ سيدة ورساه والله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بلوسكينا دكتور كامل حسين ربي عمرين وعلى رسول ما كل مرة تانسور على مو أما يلي بربادم يا جماعة nuti nama islaamsisuu yookaan ka gartee Rabbi jallise qajeelchuu miti. Yoo taate gaaf waaminsi keenna gaafiin teenna ifaan ifa akka isin dhagaartan kan akkitti gaafatamaa jirullee wanni gaafatamaa jirullee short in the cut waan gabaabdu rafee ee rafe, qormaatamee qormaatame, kittaanamee kittaaname, eenyuuf akkana godhe? Yoo Rabbiin kataatu taate, yoo inni Rabbi kata'u taate, akkamitti eenyuun qormaatame, eenyutu rafe, yoo san biyya eenyu eegaa jira? Yaa jamaa, waan namaa galaati kun. Xaqilaa ministeerin biyya takkaatuyyuu yoo koballame yookaan yoo waan tokko ta'e, biyyattiin yeroo sanii fi shigigira mangistii ta'e yoo salaam marragaagaa jedhee waa uumata. Rabbiin addiif samii eegu tinsu rafe jechaani laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm. Rabbiin keenya qara dubbate. Wanni kun wanni himamuuf ለሱ ብቻ አይደለም፣ ለሱ ብቻ እንዲገባ አይደለም፣ ወይ ለሌሎች እንዲገባ አይደለም። እኛ ሙስሊም የሆን ሰዎች፣ በተለይ ወጣቶች፣ በትንሽ ነገር የምንታለል waan gabaabduudhaan dhalaadhaan zayitaa fi gartee dabtaraan warri gartee qormaatannee tanumaan keessaa yaanu hubannee dhugaan eessa jirti ka jedhu dabalata Ustaaz Abdurrahmaan irratti hubannoon haa barbaadamu. Wanni barbaannu hubannoo kan maanaaf jiru kunu achi dubbiin kun martinuu weeraraa jedhe. Jawwarri weeraraa tokko walitti taa'ee kun marti weerara waa icciitti qaba ormaati. Oromoon tun kun yoo haqaa ture tamanii dhiphisaa jettiimi akka jechaan kijibaan nu keessa jiraafa jecha beekta yookaan dubartiin jirti yoo waa icciitti qabu barbaadan kun martuu weeraruma yoo asii ka'e weerarummaa didaa jedhe yoo asii ka'e. Ustaz Abdurrahmaan nu haa dabalan. In the name of Allah, most gracious, most merciful, praise and gratitude be to Allah, the Creator and the Savior of the world. I welcome all of you with Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isaan gaafatu barbaada. Dhiifama. Hayyoota keenya Hello ኡስታዝ ቀመር፣ አቤት። በጣም ተሳስ እንደ ውሾቹም ስልክ አላቸው እንደ አባባና ጨልሰ ለምቼ ማለና ጋፊ አንዴ በሰከነቱ xiqqoo መታት እንዴት ዛንጀ ውሻ ጭራ አላት። እኔ በእግር ነው የሚሄደው። Saree eegee qabdii bire eegee qabdi harka furiin deemti። እኔ እንደ እግር ነው የሚሄደው። እናገራለሁ፣ መነጽር አደርጋለሁ፣ ሞባይል አለኝ። 11 ቤት ነው ይሄ። ውሻ ስልክ አይደለም፣ የቀመሩ ሰው ስልክ ነው ይሄ። በጣም ግን መስት ገርሞኛል። ግን አንድ ጥያቄ ልጠይቅ። ምንድን ነው የምጠይቀው? እናንተ ሙስሊሞች በጣም ትገርማላችሁ። መካ ካልሄዳችሁ የእናንተ ኃጢአት አይራገፍም። መካ ወጣጤ ሀጂ ወጣጤ ማሰን ስንራምቡ አንድ ቦታ ብቻ ነው እናንተ ኃጢአት የምራገፈው እና እርሶ ለምንድን ነው ገብርኤል ገብርኤል እያሉ በየአመቱ በአመት ወደ ቁልቢ ገብርኤል ኦሮሚያ ክልል ወደ ሆነች ድሬዳዋ ከተማ የሚሄዱት? ሄደ kolfe qeesichi kun qasha'ee kolfe. Kunoo qeessonni waggaa deemti be maaseen gurdaan achi malee hin bu'u beektanii isa sheekota maaseen gurdaan dilbiin Oromiyaa ciroo miti wanna qullubbiin qarsaas ድሬዳዋ ከተማ ላይ ድሬዳዋ ማሰን gurdaan akkas bu'a። እኔ ጥያቄ ልጠይቆት እሺ ነው jedhee amma deebii qeessichi kolfe bichaa goona dubbiin harkaa baddee innan achuma dhaabe. Maaseen xixiqqoon keenya jum'aan hin bu'aa. An fakkeenya musliimoonni waa walitti himna. Adada ati bishaan dhiqattuu Rabbi maasitti sirraa buusaan beektaa? Adada niitii tan teeti ati nafaqaa kennuudhaaf إذا أردت أن تنفق زوجتك أن إذا أردت أن تنفق أولادك ijoollee keessaniif qallabuma ijoollee tiyaa eessaa fuudha, daftara eessaa bitaaf, yuunifoormii akka eessaa fuudhee bitaaf yoo ati jettu, Rabbi isaa bakiisii keessi gacha oodiisi si godha. Gabricha kiyya kana dhaddachii irra fide فاحتسب على الله فيحاسب الله لك. Akkaawuntii kan kee irra sii gacha Rabbi. Gabrichi kun anaaf canqame, utuu hatee hin danda'a, utuu nama ajjeesee hin danda'a, utuu achi deemee kafale wama argata, gabrichi kun anaaf cinqame jedhee akkaawuntii kan kee irra isaa basii gacha Rabbi. Akkaawuntii akkanaa nu kenne, islaminaa akkanaa qabna. الحمد لله رب العالمين. አንድ ቀን ነቢዩ ሙሐመድ صلى الله عليه وسلم ሐዲስ ሰለዋን ጃለጡ ስንትል ነቢ ሙሐመድ gaaf tokko hin bahan ከአቡ ዘር ጋር ወጡ ወደ ጫካ። አቡ ዘር يتكلم، يقول في هذا المكان ويتكلم كلمة عجيبة። በህይወቴ ከነቢዩ መሐመድ ጋር ብዙ ቦታ ሄጃለሁ። እንደዛ ቀን የሚያስደስተኝ ቀን የለም። አብረን ሄድን jedha። ይዞኝ ሄደ ወደ ጨለማ ውስጥ ነቢዩ መሐመድ። Naan deemanii naan deem فإذا به فقال لي اجلس هنا as taa'i naan jedhe ነቢዩ መሐመድ። Wafoo deeman, wafoo deemee فإذا به جاء رجل لا أعرف أثره كما تكس أرجين بين أسين درة نن ويد فجأة فيتحدث معه، فيتكلم مع الرسول، يعني فيتكلم معه، فيتكلم، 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 haasa'ee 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 achi Nabii Muhammadiin as deebe jedhe. Maal yaa Rasuulallah, na qorra keessa keettee wanni ati waliin haasoftu duratti adduma dhufe, amma muka isin wajjin haasaa ture sun هل رأيت؟ يعني argitee nama kana? Yoo أنا رأيت لكن nam arkeen beene, namni kun bifti isaallee adda. فإنه جبريل، inni bar جبريل. سبحان الله، تخيل، إنه جبريل. هل تدري ماذا قال؟ Waan jedhe beektaa? Waan ajaa'ibaa sitti himuu jedhe. ጋራንቲ assurance ለእስልምና ሰጥቶ ሄደ። የዛን ቀን assurance ለእስልምና ሰጥቶ ሄደ። ምን አለ? فاعلم أن من شهد من أمتي أنه من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله فله الجنة. Nama أشهد أن لا إله إلا الله jedhe ይችን ቃል أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله እንኳን ካለ የጀነት ሰው መሆኑን assurance ዛሬ guarantee መጥቷል። ዲኒ assurance qabu Rabbi nuu kenname፣ አልሐምዱሊላህ jedhu። በዚች ንግግር ብቻ none has right worship Rabbi achi Rabbiin biraa hin gabbar except one God፣ Rabbi achi Rabbiin biraa hin gabbar لا إله إلا الله ብቻ ያለ ጀነት ይገባል። ሼኮቲ maal jedha achi biratti? وإن سرق وإن زنى፣ yooma hatellee, yooma waa balleessellee, zinaa dalagellee naan maal jedha? Haa himnu sheek, huwa adeemu ima himnaare, haa himnu. Yooma waan feellee balleessan naam لا إله إلا الله guarantee qabdi, jannata gal. Mee Rabbi kana nuu kenne kan አልሐምዱሊላህ፣ ትልቅ ነገር ነው። እስልምና ይሄን ያህል guarantee አለው። Amma wanni ol gaafataan wanni jenneef ኢየሱስ ክርስቶስ ka ajjeesu ka kaasu yoo jedhe, mee loojikii ijoollee waan baranne yookaan ammoo maanguddoon gurdoon waan sammuu qabatan isinii loojikii yeroo daawaan kun adda adda bakka asitti dhugatii. Fakkeenyaaf waan Ingiliffaa, waan dandeettii silaa Matsaaf Quddusii qabu, teyoolojii akkuma jiru dhufinne ከዚህ ልጅ አቅም በላይ ነው። Daawaa kanoo godhan akkuma hunda naannoo saniitiin godhan. Loojikii amma waan gabaabduu waan qabatanii ofirraa qabdanii isinitti. Yesuus Kiristoos ka ajjeesu ka kaasu yoo ta'e, haadha isaa Maryamtu ajjeese jedhee qeesicha san gaafadha. Bakka qeesicha san gaafadha. Hello አባባ፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ገዳይ አንሺ ነው? አዎ። ሁሉንም የሚያደርገው እሱ? አዎ። የሚገልም ኢየሱስ ነው? አዎ። እናቱንም መርየምንም የገደለው እሱ ነውና እግዚአብሔር ይጥፋ። ረቢ ሲሃቃ ኡርጉም የተረገምክ የቤትርኪ ነጩ itti deebisee hin dawwale. Maal na abaartaa duratti gatii na abaartoonni jedheennan ኢየሱስ ክርስቶስ አቤት አዩሪ ሻሃዳ ነው፣ ሻሃዳ። አላሁ አክበር። 40 arganne sanuu gaachana nama qabu. Maashaa Allah, welcome to Islam. الله أكبر. Allahu akbar. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Allahu akbar, Allahu akbar. Manas gammada gammada arganne. Mee muslimni marti mee gammaddanii, gammada islaaman deemuu gammaddanii, mee gammaddanii, mee gammanne warri harka ol baasa, achumaan gattaa akkasuma. ዋናው ገመት ሻሃዳ ገና የሰራ dhageettan ኢንሻአላህ። አንድ ሙስሊም ወንድማችን ኢንሻአላህ ከዚህ ዳዋ ብዙ ነገር መማር ወደ እስልምና እየተመለሰልን ነው። ቆይ ዋን Gataa warri Rabbi sodaatan, gataa gataa. إله إلا الله وشهد أن محمدا ረሱሉላህ። رسول الله። Rabbiin malee Rabbiin malee Rabbiin biraa Rabbiin biraa hin jiru. Hin jiru. Nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Iyesuus Kiristoos Iyesuus Kiristoos ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Garbicha Rabbii. Garbicha Rabbii. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Rabbi tokkochuma. Rabbi tokkochuma. Allahu akbar. La ilaha illallah. لا إله إلا الله. Maqaan kee eenyu dura? Maqaan kee? Gammachuu. Gammachuu maqaa Oromoon tun achuma dhiina. Allahu akbar. Allahu akbar. Gataa. Waldee tawaldee obsaa hin jijjiirra. Kunaa ta'u keenya. Allahu akbar. Allahu akbar. ማሬ ኪታብ ስጠው፣ መጽሐፍ መጽሐፍ ቶሎ በል፣ መጽሐፍ ከእንትን ውስጥ፣ ከመኪና ውስጥ። أنا مسلم ture gisee duraallee. محمدا محمدا رسول الله. رسول الله. Rabbiin malee Rabbiin malee Rabbiin biraa Rabbiin biraa hin jiru. Hin jiru. Nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbiiti. Yesuus Kiristoos Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbiiti. Gabricha Rabbii. Gabricha Rabbiiti. Rabbitti amane. Rabbitti amane. Amma achi hin kafaru. Amma achi hin kafaru. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Yesuus Rabbuma. Yesuus namuma. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رسول الله. Rabbiin malee Rabbiin malee Rabbiin biraa Rabbiin biraa hin jiru. Hin jiru. Nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Yesuus Namuma. Yesuus namuma. الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. كان أفضل إيش؟ أشهد أشهد أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رسول الله. Rabbiin malee Rabbiin biraa Rabbiin biraa hin jiru. Hin jiru. Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Gabricha Rabbii. Gabricha Rabbii. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Yesuus Namuma. Yesuus namuma. الله أكبر. Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أشهد أن لا أمني جلسة أشهد أشهد أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا محمدا رسول الله. رسول الله. Rabbiin malee Rabbiin malee Rabbiin biraa Rabbiin biraa hin jiru. Hin jiru. Nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Gabricha Rabbii. Allahu akbar. Maa gad hin teenne, maa gad hin teenne. Maqaan kee matalu. Kadir achuma dhagawal kudhadhoo. Tashaale. إيش ترى مقا سدي دبابنا بشرى jedhan ishee Bushra. Ka jalqabaa garuu Tashaalaa Dhagoo jedhama. Bushra Bushra jedhan. Amma garuu Abdii. Abdii jedha Abdallah. Gabricha Rabbi. Allahu akbar. Kuufa. Allahu akbar. Diini duniyaan illee ka quufe jecha. Allahu akbar. Allahu akbar. Abdallah. Alaa Abdallah. Allahu akbar. ما انتن يا جماعه، ما وقعت دوبا سماميتن. أشهد أشهد أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا رسول الله. رسول الله. Rabbiin malee Rabbiin malee Rabbiin biraa Rabbiin biraa hin jiru. Hin jiru. Nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Gabricha Rabbii. Gabricha Rabbii. Rabbi Rabbi Rabbi. Yesuus Rabbi. Yesuus nama. الله أكبر. Gammadaa. Gammada. Allahu akbar. Kan maqaa Rabbiitiin gammade. Allahu akbar. Warri asii nama hidhaattanii warra duubaa san hidhaattanii Rabbi sodaa nagataa taka. Allahu akbar. Allahu akbar. Namoota ijoollee loojii hiriyoota baay'ee qabaa jiranii hiriyoonni isa wajjin ta'ee TV kan ilaalla. TVn bisa ilaallu akka jedhu TV kana bisa ilaallu waan baay'ee nama jallisan baay'ee argaa turre. Bisa isa godhu dammoo dhugama waan nama waaqaatti jennee bakka asii amanee dhagee ture. Booda gochi garuu akka ofii assaaf sanaa ta'u dide. Maal ta'e? Namicha amma fakkeenyaaf namni ergamaa rabbii ta'e, nama rabbii eegatee tokko, namoota bodyguardii hagam gargaaru wayii bira kaanii yoo isa tuquu miti isa dhiyaatan achi nama darbaa haga danda'u wayii. Namni rabbii garuu yoo ta'e deemeetuu nama waan nama rakkatee gargaaraa dhufaa jira. Yeroo birri sagantaa fakkisan turan kaameraan dhoogamaa kan baay'ee argama. Namoota baay'ee illee gachisan isa ejisan kana maal godhanii namoota haga lamaa bichaa fuudhuu mataa lafoota haasaa yaalu nama keessaa jiran ta'uu danda'a. Isanii kaawwan dammoo diida baatee dhufaa jira. Amma anillee maal ta'e, amma namicha kana akka argaarutti namichi kun amma nama bodyguardiin baay'ee bira jira. Annan bicha kana bira dhaqee danda'u. Mee jedhee namoota wajjin baasaa wajjin bahe. Ooboo kan mee amma tsalootii naa godhi, tsalootii amma fakkeenyaaf kaawwaniif godhattanii naallee naa godhi naa jedhaan. Hoo jedhuun amma nama kaawwanii garaa seexanni keessa jira, seexanni lafaatti kaasanii hin kuffisan. Kan ta'anallee mee amma namichi kun hoo qabe naa kuffisin naa dhee jedhaa mata. Na dha'e, na dha'e, na dha'e, na dha'e, na mataa na dha'ee kana bira lixee yeroo barbaade. Ara an deemee ta guyyaa sun irra deemee jara hoo gale ta gisa duraa jara gargaaraa ture nama kiristaana kanillee isaanuu garagalee arrabsuu jammare, bakka dhugaa kan taane arge. Garuu gisa san deemanii giddumaan namassanii turanii amma bargit wanti dhokadhee isii naaf hin jiru amanuu qabaa jedheetti dhufe. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ish as. Gaafatanii koo jira kun shaadaa ture. Asaa dhufanii gagaa fi karaarra ture. Ashhadu Allah ወደዚህ ጠጋ በሉ። መስቀል አለው አንገት ላይ። አሽሃዱ أشهد አላ أن لا ኢላሃ إله ኢለላህ إلا الله አሽሃዱ وأشهد አና أن ሙሐመዳን محمدا ረሱሉላህ። رسول الله. ረሱሉላህ። رسول ሉላህ። الله. Rabbi malee Rabbi malee Rabbi bira Rabbiin biraa hin jiru. Nabi Muhammad Nabi Muhammad ergamaa Rabbi. Ergamaa Rabbi. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbuma. Iyyasuus namuma. Iyyasuus namuma. Allahu Akbar! Ara yoom kiristaana taate? Yoom kiristaana taate? Baranuma. Maaf akkamitti? Ani amanii baranuma amanii Iyyasuus Waaqa amanii naan jedhe jennaan haa ta'u dameessu si jirtuu si darbitii amanii naan jedhe. Dureessa taataa. Jennaan ani bira yoo ture saniif jecha amane. Amane malee turtii warra jira maskee kiyyattillee kennee amma gara rabbii kiyyaa deebi'ee jira rabbi tokko. Allahu Akbar! Allahu Akbar! አራት ሰው አንድ ላይ ሰባት። Nama afurtu dhufee jira, ammallee bakka tokko haa jedhanii shaadaa. أشهد أشهد أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا محمدا رسول الله رسول الله وأن عيسى وأن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله وكلمته وكلمته ألقاها ألقاها إلى مريم إلى مريم وروح منه. وروح منه. رب ربما رب رب. ኢየሱስ namuma. ኢየሱስ ነው። Amma achi kafarru. Amma achi kafarru. Rabbi keenyatti deebine. Rabbi keenyatti deebine. Rabbi hin qabanne. Rabbi hin qabanne. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maqaan kee. Mee korommiisanni jedhan hin jaalattanii ijoollee kana. Mee qeerroo seenne shabarakaatiin nu ilaala, ijoollee seenne sana kan duudachaatu. Mee ilaala ila. Mee harka ol fuudha warris jala jaallattan. Harka ol fuudha, harka ol fuudha, warri jaallattan harka ol fuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Muhammadan Rasulullah! Muhammadur Rasulullah! قل جاء الحق وقل جاء الحق وزهق الباطل وزهق الباطل إن الباطل إن الباطل كان زهوقا. كان زهوقا. ربي كان زهوقا. الله أكبر! الله أكبر! الله الله أكبر! الله أكبر! كبيرات الهاجر. الله أكبر! الله أكبر! أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Rabbiin malee Rabbiin biraa hin jiru. Nabiyyiin Muhammad ergamaa Rabbi. Rabbitti amanne. Rabbi Rabbuma. Yesuus namuma. Achi achi hin kafaru. Achi asitti hin kafaru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله ورجال رجال التنبيه يا صافي الله اكبر إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ربي ملئ ربي برا إنجيل نبي محمد إرجما ربي قبل ربي ربي ربما إيسوس ربما الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. الله اكبر. كرمي لما دفت. الله اكبر الله اكبر. ليس قال جرسي سقال جرسي جواب من الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ربي ملك ربي بلا انجر نبي محمد إنما ربي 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 إيسوس نبي. Anini baay'ee durallee sagadaa ture. Baay'ee sagadaa ture illee ani baay'een qaraan illee amma qara'uun barbaada yoo Rabbi narraa taasise. Yeroo kana dhiisaan tura malee sagadaa baay'ee illee amantii kiristaanaa illee ka'ee hin beeku. Kiristaanaa ka'ee illee jedhee ammallee wantoonni kun jiru. Amantiin maa musliimaa kun akkam akka ta'ee fi sirriitti akka nuti amma haga addaa garuu guyyaa takka akka musliimu sirra oolee hin beeku. Masgiida dhaqeen sagadaan deebi'a hin bayaa. ከዛ yeroo kanaan booda yeroo seenaa buus qanii garii shaayiin irra lufa qanii garii magiriibiin lufa ganam ammootu ka'aafa sagatu dhaba yeroo baay'ee yeroo kana Rabbi naa laaffisuu Rabbi naa kadhattanii amantii musliimaa akka seeraan qabadhu barbaade isin bira. Durallee amantii Yesuus keessa tureera. Amantii Pheenxee keessa tureera. Keessa isaallee argine keessa deemee illee amantii Pheenxee kanallee naa galee naa itti deebi'e. الله اكبر. Dura amantaa Pheenxee ture. Dura amantaa Pheenxee ture. Garuu keessa mana seenne keessa haala shaqalan keessa baasuu kan danda'ame wantaan kun bakka adii godhudha. Eeyyee bakka isaa keessa. Waaw eeyyee dhaabadhee danda'anii namoonni hedduu gizee baay'ee yoo kufan sheexana eeyyee suuraa yoo الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الله اكبر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امه مسلمه رجال النامي دلقان تنامي كمان نوتامي ورمان بكتك تنامي. ايوه من الله اقوله carraa baay'ee arguu barbaadanii waan namni isin mul'isuu barbaadu waa'eettu waan finne kumtaala 52 keessaa gabaa kumtaala takkatti ibsa gabbaafne maali yennaa hundi jalaallee hin danda'u hundi jalaa oduu jabaa ta'e qaata gayyaafne meeshaa gadi guurru amma akki goonu beeksisa takkatti akkasuma gattaa waa isinitti himna mee waa isinitti himna.